Waati sheekitu waan duultee qaba. Ufis hin dhiifnu goonuti akkasin beeku. Eega beerri ambiyootaa sunuu jallate. Asheekotii faa waan irra laalluu qabnuu jaala. Sirrii miti waa kun asheekotii xiyyeeffata kun. Aya kabiroo. Nama isatti deebi'u Rabbitu gargaara. Furjannata kennaa fasaaba baraara. Quraana dubbatee lafaan fuune. Saahiba isaa tokkoon maal taate boo bar jaartiin tiyya manaa man hiikee qaadii bira deemee hiikamte naan jedhe. Hiikamte jedha. Akkasi kun immoo gabareen kun jabaa gabareen garii jabduu beeku. Qoo egaa ni ilaallaa jeetuma nu kaasi jee dongoraa fudhatanii mana qaadii dhaqan. Mana jala qotuuf seenan manuma kana gidara. Qaadiin gaffiigee aboo maal taatan? Manaaman warqii asitti agarree jedhe. Rabbi isin haa balleessu. Warqii manaaman galtan zaahira lafa qottanii rabbi isin haa balleessu. Haa duuba ni haa manaama hiikamaa jee gabaree. Gabaree kun jabaa beeku. Gabaree garii jabduu beeku. Warqii manaamatiin dachii qottanii rabbi isin haa balleessu gadi jedhe. Duuba ni haa manaama hiikamaa kaadii. Fixee kam dubbi? Oo gabaree garii. Jabduu jira beeku. Manaama gabbayanii hojiitti hiikanii je. Hiikkaa immoo manaamaa namni waa hiikuu beeku yoo jiraate manaama san si hiikuun ni mala. Namni manaamni isaa gabbayanii hojiitti hiikan ambiyaa. Manaamni ambiyaa wahyii jedhanii. Manaama kan si gorra'u arge ajajni na kenname maal jetta jennaan yaa abati facal maa tu'mar. Itti laalla, itti mari'anna, itti dhuf laala, dalage waan rabbiin godhi siin jee godhi satajidunii insha Allahu min as-saabiriin. Insha Allah obsee hanga ati ajaja rabbii san hojiitti hiitu si wajji sabbaruu kajeelu. Waan rabbiin si ajaja hojiitti hiitu. Haga muntaha al-ubudiyyaa jedhani. Rabbiif gabroomurraa ajaja rabbii kabajurraa karraa hongaa jedhani. Abbaa ilmaa wal tayanii Ibraahim ablee fudhatee akka nama re'ee qalutti mucaa tokkicha duniyarraa qabu fuudhee qaluuf ciibsee ablee hoggaa inni akkanan godha jiru ableen kaartoona deebite. Dalagaa rabbi jiru. Wanaadaynaahu rabbiin yaa Ibraahim qad saddaqta ru'yaa manaama dhugaa goote akkuma nama gorra'etti fudhadhu si gayaa dhaabi jee rabbiin. Fatanaa beeku. Fatan wafadaynaahu ableen baatee akka qullaan galle hoolaa tokko rabbi ajajee sanuma gorra'ee galee Ibraahim. Achirraa udiyyaan karaa taatee jira. Mucaa kana ilmi sun nabiyyummaa argatu haqan godhatu. Dubbuma takkittii tanaanuu nabiyyummaa haqa godhataa beeku. Nam meeqaatu nuti magaalaa tana dhaqee waa nuu biti yoo jee abbaan wama takka abbaan keessi ergate marhabaa baabaa gammachuun namni jiru nam meeqaa jira nu keessa alaan allee lafarratti garagallee an ufiifuu amma ammaa irraa dhufe maal guyyuu na cinqitan dhiiga dhaabnee waan san fokkifnee eega isiin fokkattee faa deemnee goonaa beeku eega baddee goonaa bar ganaa ni'uu toltuu bar gosanii nam meeqaatu wareegama ruuxii dhiisii ofirraa silaa dubra keenya har'a mana keenya ta'e qaluu abbaa manaama kan kee abjuute bakkuma feete ittiin deemmadhu. Haati manaatis ha tokkichuma kanaa hunda jala qaluu moo tokkicha kana duniyaa jira bara haga qabdii beeki yoo akkas jettellee deemi abbaa re'ee barbaadadhuu qali yoo manaamni keetuu sheexanaa si fide kun abjuu numa jaa beeki warri hin qeebalu sirraa tuutti tun tuuta dhugaan rabbiif bultee ibaadaa rabbii keessatti fakkeenya taate. Ableen rabbiin nama mursiisu malee nama murtu ableen kaartoona deebite. Mucaan kun yaa abbaa yoo akkana fuula kiyya ol deebitee na ciibsite ija keessa na laaltee rifatuutu mala rifattee amrii rabbii sun si harkaa hafti akkana ganna gombisi asirraa ganna qali jee. Shuf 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 ati namuma toora amata 14 kanaa beeku. Nama guddaa mi bar walammaa balaga ijoollee fillica fuutanii beeytanii mi walammaa balaga maahu sa'aya jechuun bar ka fillica fuudhe jechuudha. Hakaafaa abbaan darbe fuudhee qarraf qarraf godhuu eegale jechuudha. Amata meeqatti eegalan sana 10 irraa ilaa 14. Hanganumaa beeku mucaan kun ijoollee fillica fuutee beeku. Nama kana haqissaasaa namni haqarraa of tuuluun hayni eega dhufee haqatti mataa jabaatuun bareedaa akka hin ta'in jiru. Abiroo ni gaya ni gaya. Har'a inshaallah nabiyyoonni har'a qaraanu qissaan isaanii hedduu akka qissaalee amma dura dabree yoo halee kanatti oowwaadhaami. Haa ta'u walitti dhaabnee haga nama sadiillee baratuu dandeenya qissaa gaggabaabaa. Nabi Ismaa'iil Nabi Ismaa'iil isaan laalla har'a isaa fi Ishaaqii fi Yaaquub illee haga tokko qissaa gaggabaabaa waan ta'eef qabsoon dheeraan isaan akkasitti ummata wajjin akka Luut mudate san akka Ibraahim akka Muusaa ulul azmi jedhanii anbiyaa nama 5 isin dura qara'an. Zamanni isaanilleen hundaa'uu walittillee aanuu baatu. Ulul azmi jechuun hooggantoota ambiyoota warra ciccimaa hawaasa mataa jabaatutti ergamee guyyaa tokko dadhabe osoo hin ji'in wareegama isaanirraa eegamu warra kafale jechuudha. Ulul azmi jedhani fasbir kamaa sabara ulul azmi min ar-rusul. Eenyu jedhu sun Nuuh, Ibraahim, Muusaa, Iisaa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warra hanga kana ture warra ulul azmi jedhamee kaayame. Isaan abbaan kitaaba gama duraa godhe warra ulul azmi san. Tartiiba itti ergaman osoo hin ta'in gama duratti waan baaseef isin dura baratame. Qissaan Nabi Ismaa'iil irra hedduunsaa qissaa abbaasaa wajji wal qabatee dabre. Kan Nabi Ismaa'il kun wanni gabaabaa ta'uu danda'eef asitti dhaloota sarraa kaasee abbaasaa wajji qissaa wal qabateetu qaluudhaaf gorra'uudhaaf ka dhiyaate hunda dabalatee qissaa abbaasaa wajji wal qabatee achi dabre. Wadhkur fil kitaabi Ismaa'iil innahu kaana saadiqa alwa'di wa kaana rasuulan nabiyyaa. Mee hoggu takka waa'ee Nabi Ismaa'il ummata kee kana barsiisii jaa Rabbi itti himi haa baratanii barnoota kenniif waa'ee Nabi Ismaa'il irraa barnoota kenni jechuuma bara dubbadhu mee waa'ee Nabi Ibraahim Nabi Ismaa'il innahu kaana saadiqa alwa'di nama hedduu baay'ee nama guuterra guuturraa jechuudha. Masgalee ambiyaan tokkollee nu baay'ee nama diigu ambiyaan ambiyaan amaanaan dhugaan dhugaa dubbatuun amaanaan masfartii ulaagaa nabiyyummaati xiqqoo malee. Ambiyaan soban beeku. Ambiyaan amaanaa qabu. Ambiyaan ergaa ummatatti geessuu fi godhaman sifa isaanii tokko. Ammas ambiyoonni hedduu faxina nama gowwaa ni erginee rabbi nama gowwaa hayyoota ciccimaa ilmii qofaaf nabiyyummaa argatanii achittu hikmaa aqlii jabduu hayyummaa qaban kunilleen sifa isaaniiti. Ammas ambiyaan dhukkuba hamaa namni sababaa isaa nama baqatu rabbiin ambiyaatti hin goone. Tuutti tun namarratti dalaydi rabbi nama mokkorini. Subhanallah. Allahumma inni a'udhu bika min munkarati al-akhlaqi wal ahwa'i wal adwa'i ya nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi haala hamarraan sin maganfadha. Dhukkuba hamarraa sin maganfadha jedha. Dhukkubni gariin kan namni namarraa baqatu jira namni si dhiyaatu sodaatu jira. Ambiyaan waan akkanaatiin dhukkuba namni sodaatu yoo isaa jecha ambiyuma saniifuu rifatu dhukkuba ulfaataa rabbiin ambiyaa irratti goone. Sifa ambiyootaati. Rabbuma akkana godhee beeku. Rabbuma keenya subhaanahu wa ta'ala akkana godhe. واذكر في الاسماء صادق الوعد جنين وكان رسولا نبيا رسولا نبيس رسول ما في نبي ما وجن أرجتا نمني رسولة تيهندي نبي توني دندا نمني نبي تيمو رسولة تون دندا أتي رسول ما أرجنا نبي ما رك مجاجل نبي ما أرجته فأمو رسولة تون دندا مالك أنا كرم ما نبي يجون نما تكو خرب بيسيسا إتقوله beeksisa wahii kenneefi matuma kee tajaajili jeen teetumaatti dalagadhu jee. Rasuula jechuun nama Rabbiin shari'as kenneefi ummatatti geessi jee dirqamatti godhe jechuudha. Digaleen namni rasuula ta'e nabiyyummaa ni qaba. Nabiyyummaa ta'uuf ammoo rasuula ta'uu hin dandeessu. Wakaana inni immoo rasuul kaana rasuula. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. إلمان ماتي صلاة التأججات كسبه القرآن صلاة الرتي ماتي ساتيسا صلاة ندرس نجرابه هنغم صلاتني يروحم صلاتني قوفا نوجه دتودا ركاميك صلاتني ammoo salaata rabbi gabbaruun duris numa jiraate. Ambiyaan ilmaan irra xiyyeeffatan xabiyaa isaanii maatii irra xiyyeeffatan ala qofa xiyyeeffatanii manni duubaa zeeroo ta'uun gaarii. Gizee garii namni baraariin akka kiyyaatii fi akka na fakkaatu fi yoo fedhe akka ishee Ibraahim illee ta'uu danda'a. Oduma ala horiinuu manni nu boodaa rakkoo ta'a. Nama akkana ta'uu jiraate. Odoo ati ala xiyyeeffattu manni si duuba daa'imni ijoolleen teetii fi maatiin ta'e hadiyyoomuu mala. Namni da'awaa godhu hundi waan kanarraa of eeguu qabaa jira.